salaam Musaa. Guyyaan Abdulaziz. Dhufu jiran dhiyaatanii warra jala jiran. Maal ati maa akka turta kaa? Awarra milkaa'ee dhiise karaa biraan keenya. Fincaan irraa yaase irra. Akka ajaa'ibaatti irratti dalagu wallahi haramu hin dabarsuun siin jiru. Bar karaa siin dabarsu bar karaa harayyoo si dhufee biraan kee irratti dalaga. Irraa dalage irra Dhiyaatanii qaba. jiranii mira. Dhiyaatan dhiyaatan yaase ta'etuma. Meera keenya dhuyistee jirta duraanuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaaf daawwattoota keenya kun warraan tana Abdulaziziin piraankii ajaa'ibaa qabadhee dhufee jira. Akka ajaa'ibaatti narraan tana kun garaa isa gubuu deemaati. Nu faana tura nu hordofaa viidiyoon keenya kun yoo isin gammachiise like, share, subscribe, comment godhuudhaan nu deeggaraa isin jenna. Waan isarratti dalagnu waliin argina. Dhiyaatanii jiru. Dhiyaatan nuti qabaaf bilaa qaba. Amma narra doole lolaa jala jirra dhiyaanii jiru. Irraa dhufanii. Garaan isaaf dalagaa. Jaartiin isaa garuu akka tokko dhaattee yoo jaaruu baatte. Ni aarti. Maartii isin kennuun nu maarti Ni mashallah. aarti hoo. Aartuus ni fayyifnaa maalidha? Eenyu? Hai Abdulaziz? Oye, Seenaa. salaam alaikum. Waalaikum salaam seenaa fatara. Akkam? Nagaa Abdulaziz? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Ganna. Nagaa fayyaa. Jirtanii? Bakka Gattaa ganna. gattaa nagaa naan jee. Musaa maal? Gattaa gattaa. Wayii rabbii kiyya. Nagaa si nagaami? Nagaa fayyaadha. Fayyaadha. Alhamdulillah. Duraanuu bar inni amalli isaa ganni. Achi si ganurraa. Taa'e hordofte. Irraa achi si gabbireessu. Wayi maal? Maal irraa maal deemuu isaa? Irraa achi si gabbireessu. Maal isa maaltu tanaan dhufe? Maal isin maal na godhatti qabdu ni Abdulaziz? Ah, inni amaluma isaati yeroo guyyaa. Aboo gurbaa amala isaatiif jinni hin beeku. Musa. Awwa harka irra gaa'ee dura haftee jirti. Inni irraa achi si. Kabajaan duraan baddee jirti deebii. Harri maal ta'e? Musaa keenya kana Waa takka illee hin taane hoo. Maal boo maal sila maal ta'e khayraat? Amaluma isaatiitu kana barreessaa. Sababa isin hin beektu ittiin ta'a. Isin amala kiyya hin beektu. Isin hin beektu. Gannoon nama amala kiyya wallaale. Khayraat nama amala kiyya hin beekne. Duuba maaltu maal sirraa ta'e Abduleezis si keemu maali? Ati maal? Abduleezis keemu maaliin hin jarjarin gaddaa fudhate. Yani dhiirti akka dhiiraatti deemti si galee. Dhiirti dhalaa wajjin guyyaa mana keessa teessee nama namattu. Maal jechuu? Meeqoo usmee us us. Dhiirti ana akkuma dhiira deemti ittiin beekan. Garuu ana immoo Abduleezisitu waan akkanaa kana jaajee. Wallaahi billaahi ana Abduleezis waan akkanaa sirraa ni hin Amma keenya gaya mana kiyyaa irraa. Maal jechuudha siin jeessa natti miree Musaa hojii dhufne. Ana waan ijee fi jinni isin beekuuti isinis ni maddu wal nu araarsuuf hin deemtu waan ta'eef araarama isaati isin barbaadu ni kaan Wayi maal hin dhaabbadhe waan jettee ni beekta. mana keenya kaan irraa ba'a. Ati qo'ee qaamee waan waan inni ta'u jiru waan na gaafata. Laa hin gaafatin alaa Sanii hunda gaafata. garreeni. Dhalaa Dhalaan ijoo na gaafata suuqa afaan nati. Dhalaa eenyutu boo eenyu Abdulazizitu dhalaa hojii isaa ta'uu sin jedhamu maal sin jedhamu? Awwa bakka garteen na haasa'u jirta bakka takka lamaa mitiiti kayye dhuunfaa deema amman tana. Hojii akkanaa tana saayibni yoo si malee dhabe Abdulaziz waan jireenya kiyya guutuu dhiisee waan akka maraataatitti magaalaa rabbii karaa irra hin jiraadhu hibi. Laa eenyu kaammaan tana Abdulazizitu dhalaa wajjin siyaasee Abdulaziz boo dhalaa wajjin Abdulaziz dhalaa wajjin karra qabaa. Awwa kee amma kana mana kanaa ba'een Eenyutu waan waan isin jahaa natti himtu malee mana kanaan ba'u hin deemaati. Natti himi waan gartee ani siin jeessa gartee natti himi waan san. Ati waan biratti beektu kanaaf lololtaasa? Waan jette bira beektaa kan lololtaa? Boo waan inni siin jenati hin bas. Ani namni ladha waan waan inni namni ladha. Maal lololtaa yaa duba suuta gaafa dura yoo Seenin taatu kana. Miyaariidha qabaa As waliin gaafatinaa waan sanii as waliin gaafatinaa gabbaatanii wal gaafattaniiti. Duraa kaa gabbaa. Inni baanaa bar mana ni qabna. Ani hin ba'u amma waan ani siin jeessa gartee natti himiiti. Mee dhaabbadhu Abdii Abdulaziz keenya dhaabbadhu hin jarjarini. Maali Musaa keenya maaltu maal ta'e? Awwa man tanattis yeroo reefuun tanaatti irratti dawwaltuun Abdulees fa'aa dhufu jira hoggaa jiraan jettu. Abdulaziz Ittiin gammanne. irratti dawwalanii dhufu jiraan hanga ayyaa dhufan iyyee tuhan sakaalee Abdulaziz Garuu irratti kabaja dawwaltuu kee. sarara maal qaba jeetiin Hussein. Kabaja keetiin na godhe malee khayraa tan akkam inni mana kana dhufu. Maali kaawwanni dila kana hundi maaltu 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 waan dila kana hundi dhufe maali manni sababni hoo? Sababni gartee miti. Guyyaa beera keessatti taa'een hamate san gartee miti. Akkuma guyyaa beera keessatti taa'een hamate sanitti guyyaa akka beera keessa taa'een hamate sanitti guyyuma san gartee miti. Beera keessatti dhufnee dubbii kana. Sababa Baasuu beera barbaadee kana an beera kami hojii naasee Musa Waan waan dhiisa isaa laatu kana beera. ka'ee Maali yoo hojii maal kana maali an dhiirti dhiira jechuun bara amma fakkeenyaaf dhiiraati illee dhiiraa illee dhiira. Garuu immoo dhiira bira dabree naaf ati saahiba jabattiin si beekan dureessoo. Waan akkanaa na duuba deemtee dhalaa keessa teessee boonsaan kakkanaati maal jechuudha gaa amma wajjin nyaannee dhugnee wajjin bobbaanee gallee obboleessa kiyya maal jechuudha kabajaan akkana geesse. Ajaa'iba. Ati lololee waan jette bira beekta. Awoo waan kana waan ifura quba hin qabne niiti kun. Yoo feete tun kun gartee waan yoo piraanki ta'uu jiraatte malee ani tun piraanki yoo taate malee Piraankii kanaatu Kaameraa kaatee kaameraanis hin jiru duuba piraankiin hortu jirtu obboleessa natti hin waan ani gartee Habiibii kiyya bari piraankii akka itti nama godhanii jira. Piraankiin seera piraankiitiin ni bartee miti. Yoo kaameraa mana kana keessa agarte piraankii shakkitee mi kaameraa mana kana keessa ilaalteeti arguu dandeessa. Naafillee naqaatee piraankii xiyyeessan hojiirra naaf oolchuun ni dandeessa. Akkasitti illee jechuun waan bareedaadha. Garuu immoo ati maal tana waan kun waan nan piraankii sirra dalagu si fakkaateeti waan akkanaa mee amma kan irraa bahimaa kana. Hin lololin itti kee. Aboo maaliif hin ba'a? Hin lololin gaa waan jette bira Naa beektaa. piraankiin miti jedhamuudha. Naa himu gaa waan inni waan Nageenyeen gartee mucaasi salaamuu dide. Ati nagaa qaba jettee dhuftee ammoo warri ati wajjin ta'ee siyaasota itti guute. Bar nama hojjaa si ho'uun qabu. Annan dhahin. Kana keessa onis galchu jirti Annan himaati. dhahin Awoo itti. Naaf siittuu keessa onis galchu hin jirtu. Asii miti hin bakki tolotaniiti. Ana maanta na namaa waan gartee namaa irratti siin waa siin keessa gartee nama sana himaa tana amma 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 ka'i. Amma kaatee baatu baatu. Maaliif hin baa hin ba'u annatti waan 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 ani nama hojii haasisa gartee Akkamitti hin baasu? karaa sanii Meera sassabe. godhabdee kan hin jarjarini kan jarjaru. Dhaabbatu koo bara aan nama sii kana ofirraa dhorku si galee. Atis Abdulaziz Namni gartee bishaan dhugee bulu hin jiru obboleessa kiyya namuutu ofirraa ol dhorka. Amma warra moo mana namaa jirra. Yallaa Tamam. akhi mana kana jirtaa Kuni jettee bakka ni biraatti gartee wal faamna naafisi wal Narraa faamna. baatu baatu ummati kaatee raaba. Maal ta'eef hin baanaa nama gartee itti waan sanii mee saniisi amma naa hime Taa'ee kan hin jarjarin ati. Awwan raaba hin fayyuu ba. Kabaja olii qabna. Maal ta'eef hin baawoo beekti. Ijoollee waliin buu jirti hin baawee nama jetti. keefitti hin basa akkamitti hin baa akkamitti hin baa Mana kana Ittiin nuu baay'ee qabu. waan jette bira beektaa akka lololtaa barati maal taate? Ati waliin gabbaana qabdaa waan waan inni jirtu hin dhageessu. Siin baanoo. Boo. Musa. Aboo dhaabbadhu addaan. Osoo balaa. Boo bichi qoorab shalan ne Musa. Aboo battaa dhaabbadhu dhaabbadhu. Ottee buu. Dhaabbadhu Musaa. Duba shalan kana keetiin dhufe. Dhaabbadhu dhaabbadhu. Dhaabbadhu. Yaa akhi deemurra. Maaliif hin Deemin jee. Musa kan qotu Bas Mee qotu hin gabbaana Musa qotu hin gabbaana. Aboonni jaayisa ta'e taa'u. Taa'itis taa'i deem karaa mana deem deem gale. Ani hin deemu ani. Dhaabbadhu Musaa. Nurraa deem. Ni galla. Biraan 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 ganna. Piraankii maalii miti yaa fi. Piraankii kanaaf si kana yaa qola kana yaa akhi nuti ni galla. Waqtiin wali piraankii kanaaf Milkooyte biraankiin Piraankiidha nama hin darreetin. Piraankii jettan piraankii watatillee anuu piraankii jettanillee an piraankii isiniif hin dalagan. Kaamera kayya kan ammumaa barkinee kaamera kayya argita ammoo. Awwa milkooyte wallahi irraan tare. Waan namni hordoftoota ta'ellee jiru qabu har'aan tana ijoolleen akka ajaa'ibatti natti taphatte. Dalaganne biraankii. Goomaan dalagaa. Asumaan viidiyoon kun yoo isinitti tole share like subscribe Milkooyte godhaa. biraankiin Deeggara koomentii jalatti yaada nuuf kennaa yoo gartee as keessatti gartee gurgurri khayraa oltees nuuf folchaa jirra isiniin jecha asumaan baay'ee. Naa jajjabeessa amcaa kana. Nu jajjabaadha.